hedduu tokko natti tolee jira. Anillee hedduu tokko gammadee jira. Jiraanillee baay'ee tokko gammadee baay'ee tokko itti tolee jira. Akkuma isin argitan kunoo kolfaa jira jechuudha. Hedduu tokko ijoollee lama qaba jedhanii itti mee jennaan bakka isaanillee gaafatanii abbeen koos harmeenis hundumtiyyuu gaafatanii jechuudha. Ittiin deebitu ittiin deebi'u. Achumaan baqadhaas. Nullee akkasitti wal fuune jechuudha malee wanta wanni ta'u miti illee viidiyoo isin waraabna rakkoon. Maal jedha akkan dubbadhu wallaale. Eessaa akkan jalqabu wallaale jechuudha. Amanuun dadhabe. Dhugaa miti ija kooti moo maanni kun jechaan tura akka nama of wallaaleen ta'e. Bakka sanuu YouTubichaan daawwadhu. YouTube sana daawwadhu maali beektu? Duruu lola qabna waan ta'eef badaan daawwadhu yoo dhiisellee jechuudha. Ijoolleen natti babarreessu, ijoolleen baay'ee natti barreessaa turan. Ani garuu ija kooti immoo ija koo miti, ija kooti immoo ija koo miti. Ilaali fayyoo ilaali. Bakka akkam ta'u wallaale jechuudha. Barii kana ilaali. Ijoollee raffisa waan ta'eef yeroodhaan rafee barii kanan argee. Sanuu nama ani beeku ta'uun sammuu baay'ee tokko natti dhaga'ame jechuudha. Baay'een gadde baay'ee nannee. Otoo nama hin beekne ta'eeti nama hin beeknedha. Nama hin beeku nama kanaan dura iyyuu wajjin lola qabu nama an beeku. Bakka maal jedheen deebisa re'an. Amma itti heerumuu dhufte moo waan biraatiif dhufte an kana dhibu bare. Isatti heerumtee wajjin jiraatta. Ani osoo akkana boo'umoo ijoollee isaarraa fuutee wajjin jiraatta. Wajjinumaa si milkaa'ee wajjin hin jiraatta. Si tasaakkee wajjin hin jiraatta. Gammadee wajjin hin jiraatta. Akka eenyufaatti milkaa'ee si milkaa. Akkamitti yaadde immoo ati dubartii miti. Dubartii taatee sanuu dubartii biyya Arabaatii dhufte taate akkamitti sammuun kee akkana yaade. Sammuu akkanaa sammuu xiqqoo tokko akkamitti qabaatte. Otoo lola qabnu otoo akkanatti nunu waan kanarra jiru ulaa argattee jechuudha. Ulaa argattee. Yeroo hundumaa namni karaa dadhabbina kee karaa ulaa keessatti seentu ulaa argattee jechuudha. Wayi dhiira lafa kanarra jiru hin dhabde. Dhiira hamma kana dhabde. Kan fiigdee dhufte kan fiigdee dhufte jechuudha jarjartee. I think jarjartee ma dhufte jedhee yaada malee waan ammatti galtus miti. Manas naa kireesse yeroo jettus nan dhagaa. Manas si kireesse dhugumattuu ati warri kee wallagga akka ta'an sirriitti nan beeka. Maatiin kee xaqqalaallaa mucaan kee maaliin kee wallagga akka ta'an sirriitti nan beeka. Jaarsi kee wallagga akka jiru sirriitti nan beeka. Qaxxeettee mana kireeffattee kan as teessee lakkaa isaaf mana kiraayii yeroo jedhamu iyyuu nan dhagaa baran. Mana yeroo kireessamu iyyuu dhageera. An eenyu bakka kireessamu hin beeku malee waan kana dhageen ture jechuudha. Amma siif milkaa'eetu hin teessaawun jedhee baraan. Anamma waanuma akkanatti as keessa wajjin teenyusitti hin fakkaata yeroo yaaddu. Yeroo yaadduun fakkaataa hin jedhe yaa miira koo to'achuu dadhabeen yeroon dura boo'e jechuudha. Dura namatti dhaga'ama yeroo waan tokko dhahanii yeroo waan tokko arganii nam tokko of wallaaluu danda'a, kufuu danda'a, nam tokko boo'uu danda'a, nam tokko caallisuu danda'a. Maal jette ofiisila gammachuun qaba jette. Hin gammadaa mati. Wayi garuu amma jiraanii jechuudha. Waanuma ijoollee isaarraa citee si faana jiraatu sitti fakkaata. Sittiyyuu haa fakkaatu yeroodhaaf ilmoo dhiiradha waan ta'eef malee waan si faana jiraatu sitti fakkaata. Dhiira yoo ta'e waan barbaade keessa seenee bahuu danda'a sittani. Seenee bahuuf yoo ta'e malee dhugumatti jiraan na fuudhattee parsantii 100 amantee teessa taa'an naatu baddee jiruun kee hin jiru bara. Garuu finfinnuma kana keessadha miti ati kan jirtu. Iddoo ati jirtu maan qofforee biraan ga'u ta'an fayyoon hin dhalanne. Ishii ani hin dhalanne. As jiru. Obboloonni koollee as jiru. Namallee baay'ee akkan qabu bari. Kanammoo asiin citeen asiin itti baha malee waan yoosoo nama biraa ta'e hordoftoota kiyya nan dhiisa iyyuuti maal na dhibe. Yoo anaaf inni dhiifamayyuu walii goone araararrayyuu hin geenye addaan baanee jiran. Amma yoona immoo addaan hin baane anaaf jiran. Amma yoona samaanaa qabna, waraqaa qabna, qabeenya walitti qabna, waan hundumaa qabna. Anaaf jiran jechuudha.
dhiirri immoo waan ashkutii wayyoo argate bira hin darbu seenee baasiniin je yoo masi seenee bahe malee seenee yoo bahe malee waan si fuudhu waan akka kana wajjinii biyya tokko keessa injiraannattee hin yaadin jechuudha waan yaadu tokko hin qabaatin sammuun kee maal yaadee sila akkam moo haaloo mana boofsa kanaan dura haaloo na boofi ifa manaa godhetti araara waan ta'e hin goone ifa maan biran darbine haaloo yoo haaloo ta'e situ miidhamu malee ani hin miidhamu yoo hammamuu jira iddoo barbaade seenee baheyyuu dhiiradha humaa tokkorraan irrattu abbaa ijoollee kooti ati garuu badde maqaan kee bade jiruun kee bade ati garuu jechuudha ana na miidhuuf jette ofii kee miidhamte akka ati haftu viidiyoon kun ragaadha dhuma isaa ta'a ilaalaa jechuudha. Akkamitti akka zeeroodhaan harka duwwaa ishee gashu anatu beeka. Faanammoo hin jiraattu. Amma biran gaa iddoo isheen jirtu jechuudha. Iddoo isheen itti galte iddoo isheen jirtu sirriitti bira nangaa. Anatu as keessa beekatee isheetu as keessa beekatee innaasan wal agarraa jechuudha. Hamma akkanatti bashaatee kolfitee dhiirri dubartii biraa hin hafu dhiirri akka adurree aannan naqaniifiti. Adurree aannan naqiif yookaan adurree waan ta'eef foon kenniif yookaan saree jechuudha. Eessayyuu haa ta'u hin dhuftee nyaatti. Faayidaadha waan ta'eef faayidaa mataa isheetii waan ta'eef. Si galeera. Ammas immoo ati maal jettee sanuu maal jettee yoo tokko yoo dhiisee dhirsee tokko yoo dhiisee tokkotti gala gixxim jedhanii galanii waan tokko nama rakkisu hin jiru waan itti nama gaddisiisu hin jiru fataafirraa jettaa. Fataa sirraa jedheetu deebi isatu fataa sirraa jedheetu deebi kana beekadhu hamma xixinnoo taate sammuun kee sammuun daanqoo hamma taate amma reefsi argeetiin jira jechuudha. Waan akka hawaati hiyyaanne sumuunii hamma ati hiyyaanne amma si bareen jira jechuudha. Isa duraanitti amma si bareen jira. Silaa sammuu qabaatte ofii yaadda. Ammas taanaanii jiraa waanuma si gargaaree waama si godhu tokkollee hin jiru waan walitti qabattee dhufte wajjin fataatti hin jette fataa moo ofirraa jedhu ilma dhiiraati rakkoon humaa wanti achitti hafus hin jiru wanti irraa hir'atus hin jiru dhiirri gaafuma deebi'a gaafuma sassaabama dhiiradha si galee namti waan ati shawwadamte nyaatamte ani garuu oddooti jirtu bira nangaa Finfinnee keessa hin jireettiin. Oddoo kaleessa dhaqxan illee sirriitti nan beeka. Viidiyoo kaleessa. Si galeera. Oddoo sanarraa ka'ee oddootti jirtu humaa nan argaa yeroo sana anaafatti walitti gadi baana. Si galeera miti. Dhiirri rakkoo tokko hin qabu balleessaan jiraa bira akka hin jirre hundi keessanuu beeka. Dhiirri waan arga akka adurree isiniin jedheedha dhiirri. Isheen garuu dubartii tokkoffaa dubartii taatee rakkoo dubartii osoo beektuu tokkoffaa dubartii biyya Arabaa hojjette taatee dubartii biyya Arabaa hojjette anis biyya Arabaa hojjedhee ani fayyoon amma immoo rakkoo keessa akka hin jiru surruutti osoo hin beektuu anaaf ishee walitti yoo qabamneyyuu humaa wal jalaa hin ajjeesne humaa wal jalaa hin balleessine afaaniin namni walitti darbaa maal jedhaa ifam walii godhee hin araaramaa kanuma haaloo na bahuuf jettee hamma kana deemtee dhufuun ishee ajaa'iba siniin jedha bara. Ajaa'iba borishiiti maal yaaddee shiinis haadha ijoolleeti baay'ee jiranii meetii mucaa ishee isa dura godhatte fiddee wallallaa shanfar jedhee manaa bahee isheen kun immoo durba dingilii dheenyu jedhe isheen sun haadha ijoolleeti wayii faayidaa wayii yookaan wanta yeroo wayiitti dabarfachuuf yoo ta'e malee waan fuudhee gaa'ila ta'uuf isinitti fakkaate hundi keessanuu nevertheless hin ta'u haa dheeratu malee haa bubbulu malee adeemsa iyyuu haa qabaatu malee wantichi yeroodhaaf nama iyyuu haa gaddisiisu malee abadan wajjin hin jiraatan haa ta'u malee ijoollee isaarraa mucituu hin danda'u jiran waan isin beekuu qabdan ijoollee isaarraa innis yookaan ana haaloon na bahuuf ana na aarsuufis ta'uu danda'a ana na gaddisiisuufis ta'uu danda'a malee intaloo amma dhufte fe'amtee dhufte kana hin fuudha jettanii yaadina. Hin fudhatanii yaadina. Yoo fuudhe immoo anaaf isheen yookaan ana jiraata yookaan ishee jiraata. Jiraan kana keessa iyyuu hin galu. Yookaan ana jiraata yookaan ishee jiraata.
Kanaa ala garuu biyya tokko keessa naaf ishee wajjiniin akkanatti isaan wajjiniin ta'anii ani deddeebi'ee viidiyoodhaan isaan arga jechuun anis hin jiru jechuudha. Anillee hin jiru. Kana waan isin beekuu qabdan. Bakka naadhee lafa kanarra kan jiraatu takkuma lamdi lama hin jiraatu. Innaa anaan laphee kiyya na cabsitee, na boossistee, na gaddisiistee, nama ani si beeku, nama ana beektu taatee xinnoo tokko sitti dhagahamuu didee gadduu dadhabdee jechuun waan biraallee miti dubartummaa sitti dhagahamuu didee akkamitti ani dubartiin anis haadha ijoollee isheenis haadha ijoollee jechuu dadhabdee wayi namni kun haga dhumaa naa ta'amu naan ta'u jechuu dadhabdee waanuma hin taane keessa galtee jirti jechuudha. Waan taane keessa galtee jirta. Isayyuu warri naa gammaddan jirti. Warri naa gammaddan jirti. Kun waan maal gammachuu maalii qaba? Gammachuu maalii qaba kun? Kun hanni gammachuu qaba. Waan hin taane dalaguun gammachuu qaba. Eenyu faatii gammadamu waan akkasii? Waan taane eenyutu itti gammadame, eenyutu kabajama, eenyutu kabajama? Waan akka namni si gammadus namni maal jedhus kan akka kee yoo ta'e wal namni akka kee hattuu ta'e namni akka kee waan hin taane akkanaan fuudhu yoo ta'e okay si gammaduu danda'a. Kanaachi namni qajeelaa yaadu namni sirrii yaadu kana namni si gammaduu hin jiru. Yoo si deeggares jechuudha namni tokko. Si galeera miti. Kanaafiyyuu ani waan jedhee haasa'ullee hin qabu. Sammuun kiyya baay'ee na dhukkubee jira. Durayyuu sammuun kiyya baay'ee na dhukkubaan ofiin jajjabeessa malee. Harkan kennadhu maa tokko rakkinas akka mul'atu hir'innis mana keessa akka hin mul'anne jajjabaadhe waan hundumaa dalaga YouTube yoo ta'e immoo dalagaa kiyyadha. Hojii kiyya beektu hojii kiyyadha. Abbaa eenyurraayyuu viidiyoo dalaguun anaaf dalagaa kiyya waan ta'eef hojii kiyya waan ta'eef ijoolleen guddisa waan ta'eef kan hojjedha malee yeroo asirraa kokkolfu maal jedhu keessi koo nagaa argatee boqatee yookaas natti tolle naa guutee miti garuu hojiidha hojjechuun qaba. Hojii hojjechuun qaba. Kanaafidha. Yeroo baay'ee kanan haasa'u jechuudha. Amma immoo erga dubbiin kun dhufeetii anaaf isheeni nu eega. Ani iddoo isheen jirtu bira ga'ee dhokattuyyuu nama hunda jalaa dhokattellee even hiriyoota ishii jalaa dhokattullee warra ishee beekan jalaa dhokattullee nam tokko dhuftanii nam fuutan jettullee nam tokko jettee nama jalaa dhokattullee ani garuu iddoo isheen jirtu akkanatti viidiyoodhaan isiniin agarsiisa.